Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota TV Fafaynaa biyya keessaaf biyya alaa mana keessan teessanii kallattii adda addaan nu daawwataa kan jirtan baga guyyaa yaadannoo du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan bara 2022 yookaas akka lakkoofsa biyya keenyaatti kan bara 2014 nagaan geessan isiniin jenna. Ammas irra deebuun hordoftoota amantaa kiristaanaan baga geessan baga geenya isiniin jenna. Maarree nutis ayyaana kana sababeeffachuun qophiilee adda addaa isiniif qopheessinee jirra. Asitti kan argamneef immoo ergaa baga ittiin sin ga'e namoota tokko daandii irratti dubbisuudhaaniin kan nuti argamaa jirru. Dabalataanis gaaffilee adda addaa namoota gaafachuudhaan kan eegallu ta'a. Nu hordofaa isiniin jedha. Tole maqaan keessan eenyu jedhamtu? Jitaa Wangeelaa Daawit Magarsaan jedhama. Baga ayyaana du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan bara 2022 nagaan geessan. Ameen baga wajjumaanuu nagaan nu geessi jechuun barbaada. Sin argachuu koof baay'ee gammadeera. Galatooma Waaqayyo sin haa eebbisu. TV Fafaynaa akkasitti daandii irratti argee kunoo dura keessan kan jiru TV Fafaynaati. Irraa argattanii TV Fafaynaa ni ilaaltu? Maatiidha nuti ilaaluurra iyyuu darbinee maatiidha. Hiriyoota nuti waliin. Namni Waaqayyoo warra ergamaan geetoon hin miru. Maatiidha waan ta'eef inni ilaaltuun duwwaan hin ibsu nuti maatiidha waan ta'eef. Eebbifama. Ammas irra deebinee maqaa daawwattoota keenyaan baga geessan isiniin jennee irraa. Baga wajjin nu geessiniin jedha. Tole egaa. Mee du'aa ka'uun gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isiniif hiikaa maalii isiniif qaba? Du'aa ka'uun gooftaa keenya Yesuus Kiristoos anaa fi hiika jireenyaati. Hiika jireenyaa yoon jedhu maal jechuudha? Du'aa ka'uu isaatiin abdiin bara baraa dhala namaatiif kan goolabame. Namni tokko namni xalayaa namaa barreessu tokko maataba yookiin mallattoon qabu yoo ta'e fudhataman qabu. Du'aa ka'uun anaan maataba. Isa dhumaati abdiin qabnu dhalli namaa abdii qabu. Yesuus Kiristoositti amanuudhaan abdiin eger qabu bor qabu karaa ittiin mirkana jechuudha du'aa ka'uu jechuun. Otoo du'aa ka'uun hin jirre lallabuun waan amma nu gaafattu kun gochuun hin jiru jechuudha. Kanaaf du'aa ka'uun hangafa waan hundumaati isa eegaa jirras waan ta'eef. Naaf du'ee du'aa ka'ee Yesuus naaf du'ee du'aa ka'ee naaf du'ee. Naguma? Akkam? Nagaadha? Walaa barru. Taammiraatiin jedhama. Isa dura garuu baga geesse. Ayyaana du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha kan nuti ayyaanessaa jirru. Ayyaana du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos baga nagaan geesse siin jechuu barbaanneeti. Mee ayyaana du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos haala akkamiitiin ayyaanessaa jirta? Kunootillee bakka hojii keetiitti dhufnee si argine akkamiin ayyaanessaa jirtame? Ayyaana du'aa ka'uu kana akkuma biyyaatti akkuma namni hundumtuu ayyaanessutti ayyaanessinaa. Bifuma addaatiin immoo waluma fakkaanna. Hojiitiin dabarsaa irraa jechuudha. Hojiimaan dabarsaa jira. Namatti tola hojiidhaan dabarsuuni du'ee du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos mee hiikaa maalii siif qaba siif? Egaa du'ee du'aa ka'uun Yesuus Kiristoos akka kotti akka dhuunfaa kotti kan naa qabu kan nuti har'a ittiin jiraachaa jirru du'aa ka'uu isaatiin sababiin isaa iyyuu otuu inni nu hin duune ta'e nuti lubbuumaan otuu jirru iyyuu du'oodha jechuudha. Wangeellis akkama jedhamaniire warra Kiristoos Yesuus itti namannetti har'umayyuu isaan firdii jala akka jiranitti dubbata wangeelli. Sababii keenyaaf gooftaa Yesuus du'ee erga du'aa ka'ee immoo sababii isaatiin nuti jiraatoo taanee har'a jireenyatti waan jirruuf du'aa ka'uunsaa onuuf hiikaa guddaa qaba. Warra Yesuus Kiristoositti amanee amantoota jedhamee warra fannoosaa jala jiruuf du'aa ka'uun Kiristoos hiikkaama guddaa nuu qaba. Mee garuu ati duuteettamoo ganaa duuta? Gaaffii kana Phaawulos akkas jedha. Nuti Kiristoos duukaa duuneerra Kiristoos duukaa immoo du'aa kaaneerra jedha. Kanaaf ani amanaa wangeelaati waan ta'eef akka wangeelarraa baradhetti akka Phaawulos natti mee na barsiisetti Kiristoos waliin du'eera. Kiristoos waliin immoo du'aa ka'eera.
Namatti tola. Hanga foduu gammachiisa. Kooka weellisee ni ciisa. Walaabar. Addunyaan jedhama. Baga guyyaa yaadannoo du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nagaan si ga'e. Ameen baga walumaan keenya. Kolfaa deemtaa bilbilallee haasaa deemtaa akkuma amma si arge. Iyyee. Eenyutti bilbilta? Ijoollee bakka hojii tokkotti hin dawwala. Addunyaan eessatti dhalatee eessa jiraachaa jira amma? Wallagga lixaatti dhaladhee hojiidhaan baaleen jira bakka jireenya kootii immoo bishooftuudha. Amma sirra deebi'ee baga geessan siin jedha. Ameen baga wajjin keenya. Gaaffii tokkoon si gaafadha. Ayyamamaadha? Iyyee rakkoon hin jiru. Tole har'a gaa ayyaana du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ayyaanessaa jirra. Mee ati duuteetta moo garaa duuta? Gaaffii baay'ee gaariidha. An du'een jira. Akkamitti? Sababni isaa immoo du'i foonii geddaramuudha. Macaafa qulqulluu Qorontoos isa duraa boqonnaa 15 keessaa nu hin geddaramnedha Phaawulosi. Du'i inni kun geddaramuudha. Inni foonii jechuudha. Du'a isaan du'ee ture garuu Qolaasaas boqonnaa 3 irra jira. Maal jedhaa? Isin duutaniittu. Jireenyi keessan Kiristoosii wajjin Waaqayyo keessa dhokateera jedha. Kanaaf nuyi duunee du'aa ka'uu Kiristoosii wajjin immoo amma du'aa ka'uutti jirra jechuudha. Isa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'e qofa osoo hin taane ofii keef iyyuu duutee ayyaanessaa jirta jechuudha. Ayyaanessaa jirra jechuudha iyyeen. Waaw, namatti tola. Kamati nagaadha? Akkam jirta? Naguma? Jirta? Akkam? Akkam? Galata Waaqayyoo. Nagaa. Jirta? Baga geesse? Baga walumaan geenye. Akkamati? Nagaadha? Nagaadha? Galata Waaqayyoo. Har'a ayyaana du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha kan nuti ayyaanessaa jirru. Baga ittiin si geessin jechuu barbaada. Ameen atis baga geesse hundumti keenya warri Yesuusitti amannee baga ayyaana yaadannoo isaa kanaan Waaqayyo nu ga'ee. Mee ayyaana kana haala kamiin ayyaanessaa jirta? Ayyaanni du'aa ka'uu ayyaana baay'ee gaariidha. Ayyaana baay'ee gaarii duwwaatu hin taane ayyaana jireenya qabudha. Baay'ee ayyaana namatti toludha. Ayyaana baay'ee guddaadha. Tole mee ayyaana kana gaa duraan maatii kee keessatti haala kamiin ayyaanessaa turte? Kun ammallee utuu karaa deemaa jirtuu si qabne dhiifama siin jenna. Rakkoon qabu baay'ee natti tola. Duraan akkamitti ayyaanessaa turte? Mee har'a immoo akkamitti ayyaanessaa jirta? Okay, ayyaana kana duraan yeroo kanaan dura maatiin koo maatii gooftaa qabanidha. Ayyaanni kun hiika guddaa qaba ijoollummaa kooti kaasee nu biratti. Amma immoo Waaqayyo nu gargaaree dhugaan si ifaa deematti guddachaa deemta. Yeroo kanatti yeroo koo kanatti dhugaan kun naagalee ayyaanni kun anaaf hiika guddaa qaba. Ayyaanni du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos mistira dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos wajjin illee wal qabata. Mistirri dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos immoo mistira kakuu jalqaba nu galame iddoo Waaqayyo jaalala Waaqayyo nu jaallate mistira Waaqayyo jalqaba dhaluma namaa kaayyoon dhala namaa uumee fi hojii wal qabata. Kanaaf mistira dhalachuu gaafan siin jedhu ayyaanni du'aa ka'uu achi dhufa fagoodha. Yesuus Kiristoos kalendarii keenya keessatti dhufee nu dhalate kalendarii isaa keessatti nu dabarfate. Du'aa ka'uu isaatiiniti kalendarii isaa keessatti nu dabarse. Ilaalaama guddattee. Ilaalaama guddadhee amma monaa galeera dhugichi. Dhugichi amma monaa galeera. Tole egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa gaaffilee nuti namoota daandii irratti arginee dubbisaa jirru irraa waan hedduu akka barattan abdii guddaa qabna. Isinis mana keessan teessanii kallattii adda addaan nu daawwataa kan jirtan gaaffilee nuti amma namoota gaafachaa jirru kana mana keessan teessanii akkasin yaada ol geeddartan jaalala Waaqayyoon isin gaafanna. Qophiileen keenya itti fufanii jiru nu hordofaa. Baga geessani. Baga waliin geenye. Ayyaana du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ayyaanessaa jirra. Kanumaan kan wal qabate baga geessan isiniin jechuun barbaada. Haa ta'u tolee hundumti keenya baga waliin geenye isiniin jedha. Isa dura mee garuu walaa barru. Ani Paaster Gammachiisin jedhama. Jiraataa magaalaa Bishooftuuti. Eessatti dhalattanii? Ani Wallagga aanaa Sibuu Sireetti dhaladhe. Bakki jireenya koo achi ture amma garuu hojii wangeelaa asuman jira. Hojii wangeelaa hojjettu jechuudha. Hojii wangeelaan hojjechaa jira.
namatti tola. Guyyaarraa kan guutummaa addunyaa irratti waa'een isaa dubbatamaa jiru miidiyaanis ta'ee namoonni bakka ta'anitti ol hirkaa fuudhanii kan isaan haasa'aa jiranii waa'ee du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Mee du'een du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hiika maalii isiniif qaba isiniin? Du'ee du'aa ka'uun gooftaa keenya Yesuus Kiristoos du'ee du'aa ka'ee kiristaanota kan ta'an abbaa ilma afura qulqulluu sadan waaqa tokko kan amanatan hundumaa fi du'ee du'aa ka'uunsaa jireenya. Nu illee akkuma kana isatti amanachuu keenyaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti amanachuu keenyaan isaa wajjiniin warri isatti amananne du'aa kaaneerra. Sababni isaa warri Kiristoos Yesuusitti amanne ammayyuu itti faradamee jira waan jedhuuf sagaleen Waaqayyoo nuyi du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gammachuu keenya isa guddaa kan ayyaaneffannoo keessaatii inni kun du'aa ka'uudha waan ta'eef ayyaaneffannoo dinqiidhaaf ajaa'ibadha. Namoonni hundumtuu Waaqayyo abbaa ilma afura qulqulluutti kan amanan hundumti isaaniiyyuu kan gammadan yommuu ta'u akkuma kana warri Waaqayyotti namanne gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti namanne illee hundumti isaanii isatti amananii nu wajjin akka gammadaniin jedha. Mee gaaffii dhuunfaadha. Amaloota afaanii keessaa afaanni ni dhalata, ni guddata, ni du'a. Darbee immoo ni baratama. Kana jechuun dhiigaan hin darba jechuudha. Amantiin akkam dhiigaan hin darba? Amantiinis dhiigaan hin darbu amantiin namni jaallatee waan barbaadetti amanuu danda'a. Jaalala namaatiin waan ta'eef jaalala keetiin goota inni amantiin nama keessa jiru kunis dhaalaan hin darbu. Dhaala qabanii dhalli koo yoo guddatte karaa mataa ishiitii barbaaddi kana jechuun karaa jireenyaa itti himta. Kanaaf amantiin gabaabumatti dhiigaan hin darbu jechuudha. Amantaatu darba. Yaa amantaan garuu darba. Amantaa jechuun immoo dhaabbata tokkodha waan ta'eef dhaabbanni tokko dhaabbata tokkotti hin darba malee akka qaallichaa fa'aa kun namatti hin daddarba. Garuu amantiin dhala namaatti hin daddarbu. Amantiin jaallatanii gargar baafatanii kan itti amanidha waan ta'eef. Tolee baay'ee namatti tola. Waaqayyo karaa Yesuus Kiristoos fayyina guutuu arganne Kiristoosii wajjin duune du'aa kaan karaa isaa jireenyaa arganne. Waaqayyo biyya lafaa keessaa nu baase moo biyya lafaa nu keessaa baase? Gaaffii bareedaadha. Waaqayyo biyya lafaa keessaa nu baase moo biyya lafaa nu keessaa baase kan jedhu nuyi biyya lafaa Yesuus akkana jedhe. Ani biyya lafaa keessaa sin baasuudhaaf hin dhufneen biyya lafaa keessatti garuu sin eeguufan dhufeedha. Kanaaf biyya lafaa keessaa baaneerra yoo jenne sobduu taana jechuudha. Kanaaf biyyi lafaa garuu nu keessaa ba'eera nuti garuu biyyuma lafaa keessa jirra. Hojii isaatu nu keessaa ba'e? Yaa hojiin biyya lafaa amalli isaa somni ajjeesuun ganuun waan garaagaraa kuni jireenyi isaa fi amalli isaa nu keessaa ba'eera. Amalli Yesuus biyya lafaa keessatti amalli jaalalaa, amalli dhugaa, amalli qajeelummaan, amalli inni kun kan fakkaatan jireenya keenya keessa jiru. Kanaaf biyya lafaatu nu keessa ba'e menee nuti biyya lafaa keessa hin baane. Yesuus amma deebi'ee dhufutti namni biyya lafaa keessa jiraata. Hangafa dhugaa machiisa kooka weellisee dhiichisa. Gaaffii gara biraan si gaafadhu. Waaqayyo biyya lafaa keessaa si baase moo biyya lafaa si keessaa baase? Waaqayyo biyyuma lafaa keessatti nu fayyise. Macaafa qulqulluu keessaa yoo ilaalte wangeela Yohaannis keessatti Yesuus Kiristoos biyya lafaa keessaa akka nu fo'atetti dubbata. Haa ta'u iyyuu malee immoo fayyina kana biyyuma lafaa keessatti nu kennee biyyuma lafaa kana keessatti immoo warra hin fayyin jiran illee fayyina akka taanuuf warra iniifiniif jiruuf warra ammayyuu dukkana keessa jiraniif dhuga ba'umsaan haa ta'u jireenya keenyaan haa ta'u akka isaan gara gooftaa dhufan gara ifaa dhufanii fi biyyuma lafaa keessatti fayyina kennuufi akka dandeenyutti Yesuus Kiristoos biyyuma lafaa keessatti nu fayyise garuu biyya lafummaa nu keessaa baase nuyi kan biyya lafaa miti. Sababni isaa Filiippiisos 3:20 maal jedhaa
Nuyi garuu lammii biyya waaqarraati jedha. Jireenya biyya lafummaa si keessaa baasee jiru. Keessaa baasee biyya lafummaa hin qabnu nuti. Haalleluuyaa. Ameen. Tole egaa siifi du'aa ka'uun siif maalire? Du'aa ka'uun dhugaa dubbachuudhaaf hiika guddaa qaba. Handaaqoo qalatanii nyaachuu miti, daabboo muranii nyaachuu miti, re'ee qalanii nyaachuu miti. Du'aa ka'uu jechuun seexanni duraan lafatti nu dabalee ture, dukkanatti nu dabalee ture, du'atti nu dabalee ture. Guyyaan nu itti samaayitti dabalamne, guyyaan nu itti dukkana mo'anne, dukkana keessaa gara ifaatti dhufne, dukkana bara baraa keessaa gara ifa bara baraatti dhufne, guyyaatti jireenya bara baraa argan, guyyaatti qulqulluudhaaf qajeelaa ta'anii lakkaa'amne, guyyaatti samaayin nu simate yoo laalte maal jira sitti fakkaate Qolaasaayis 1:13 inni aboo dukkanaa jalaa nu baasee gara mootummaa ilma isaa dinqisiisaatti nu dabarse jedha. Qolaasaayis 1:21 maal jedha? Isin kanaan dura hamaa yaaduu keessaniin, hamaa hojjechuu keessaniin orma diina waaqayyoo taatanii turtan jedha. Amma garuu waaqayyo duunamummaa ilma isaatiitiin ofitti isin araarsee isaaf warra qulqullaa'an tokko, warra mudaa hin qabne lama, warra balleessaa hin qabne godhee of dura isin dhaabachiiseera. Guyyaatti fuula waaqayyoo dhaabachuu dandeenya. Hanga foduu gammachiisa. Booka weellisee ni ciisa. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya obboleessa keenya gamme daandii irratti arginee dubbifne yaada gaaffilee adda addaa isa gaafannerraa waa hedduu akka barattan abdii guddaa qabna. Ammallee isinis mana keessan teessanii gaaffilee nuti amma isa gaafannetti yaada akka wal jijjiirtan jaalala waaqayyoon isin gaafanna. Gamme olitti deebinee jirra. Mee du'aa ka'uun siif hiikaa maalii siif qaba? Waaqayyo si haa eebbisu. Du'aa ka'uun anaaf jireenya dheewwaama. Du'aa ka'uun anaaf jireenyadha. Akkuma jalqaba kaasee ture Yesuus Kiristoos wanti jedhamu kun waggaa 2000 irraa miti kan inni jalqabu. Maariyaam irraa miti kan inni jalqabu. Maariyaamiin dura ture Yesuus. Du'aa ka'uu garas ture Yesuus Kiristoos. Hangafa du'aa ka'uuti. Yesuus Kiristoos anaaf ituu bara nuumin bara dura ture. Guyyoota kana ituu nuumin seera uumamaa boqonnaa tokko nutti hima miti waa'ee uumamaa sana garas ture. Uumaadha inni. Raajii dhufee dhalate tokko ergamoota booda wanta ka'e tokko Yihuudoota keessaa nama ka'e tokko ituu hin taane inni uumaadha. Alfaa Omeegaadha. Elirooyidha. Yaawwii yaariidha Yesuus ilma Waaqayyoo abbaati. Maqaamti Yesuus jedhamullee akaakayyuurraa abaabiliirraa moggaafame ituu hin taane waaqarraa dhufu. Magaallatii guddaadha. Kanaaf du'aa ka'uun akkuma sila sii kaase guyyoota mataasaa keessatti inni jiraachaa ture kun. Anaaf siif jedhee batalee saba kuush kanaaf jedhee saba warra Yihuudootaan ala ta'an saba Ormootaa kana fuudhee dhalachuu isaatiin du'uu isaatiin immoo jireenya bara baraatti nu dhangalaafachuu dhufe. Kanaaf qe'ee hin jirru turre nuyi. Yesuus Kiristoos utuu hin dhalatne ta'ee utuu dhufee nu hin duune ta'ee nu qe'ee hin jiru. Qe'ee jechuun jireenya bara baraa keessa hin jiru nuyi. Nuyi waaqonni nu qabnu kun wantoonni nu qabnu addunyaa kana irratti qabnu kun bara baratti nu gashuu hin danda'an. Kanaaf Yesuus Kiristoos dhufee waaqarraa dhufee jireenya isaa nuu kennee lubbuu isaa nuu kennee utuu nu wallaalchifatin qaamuma dubartiirraa dhalatee qaamuma namummaa foonii guutuudhaan dhalate Yesuus karaa nama hin shawwanneen gaddeebisee nu dhufuun isaa namoota baay'ee shawwada garuu nuuf immoo nuu gala. Kanaafuu Yesuus Kiristoos hangafa du'aa ka'uuti gaafa jennu nuuf jedhee dhufee jireenya bara baraatti nu dabalatee lubbuu isaa nuu kenne Yesuus. Kanaafiyyuu anaaf ayyaanni du'aa ka'uu isanii yaadadhutu hin taane isan jiraadhudha. Ana fudhachuu dhufee kanaaf ayyaana du'aa ka'uu nan jaalladha. Anillee du'aa ka'eera. Warri Yesuus Kiristoos itti amanan isaa wajjin du'aa ka'aniiru. Kanaafuu waa'ee Yesuus Kiristoos gaafa ayyaaneffattu waa'ee du'aa ka'uu gaafa ayyaaneffattu waggaa 2000 irraa jalqabda miti. 2022 yookiin 14 mitire yookiin Maariyaam irraa Yihuudoota irraa jalqabda miti. Yihuudoota garas ture. Abiraam garas ture. Ana Abiraam garasan ture. Ani Musee garasan ture gaafa inni dhuu warra sanaaf hin galle nuuf garuu nuu galeera dhoksaan kuni. Kanaaf sabni hormaa warra akka kuushiin ta'an sabni hormaa dhangala'uu dhiiga isaa kanaan jireenya bara baraatti darbineerra nuyi. Kaayyoo Yesuus dhufee nuu du'e nuun jireenya keessaa dhabee jireenyatti waan nu dabarfateef ayyaana kana nyaachaa dhugaa kanis gidduudhaan akka isaan gammadan immoo dhaamsa laadhadhuu fi lubbuun keenya illee bara baratti gale nuyi. Asii yaadachaa kennettoo keenya waan arganne coccorannaa bara baratti immoo gallee ganaa machoomnani. Fayyuu keenyaaf yookaas fayyuu keessanii fi hojii xiqqoo isin gootan maalidha? Jira?
Aha. Fayyina kootiif moo? Fayyina kootiif hojiin godhe tokko iyyuu hin jiru. Fayyoo kootiif hojiin hojjedhe taanaan ofiifan fayya jechuudha. Ofiinaan of fayyise jechuudha malee fayyinni jechuun sirumayyuu qaama biraarraa kan namaa ta'u jechuudha. Kanaaf Yesuus Kiristoos irraa tola waan naa ta'eef ani fayyuu kootiif tolan argadhe waan ta'eef fayyuu kootiif kontribuushiniin yookiis ga'een ani ba'e tokko illee jiru. Tokko. Fayyina tolaati. Namatti tola. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya nuti bakki nuti itti argamnu kun bulchiinsa magaalaa Bishooftuuttidha. Asitti immoo daandii irratti hojjetaa wangeelaa Daawit Magarsaa arginee kan dubbisaa kan jirrudha. Egaa gaaffilee isaan gaafannerraa waan hedduu akka irraa barattan abdii guddaa qabna. Ammas nu faana tura. Hanga foduu gammachiisa. Booka weellisee ni ciisa. Gaaffii kanatti aanes gaafadhu fayyuu kee kanaaf hojii xiqqoo ati hojjettee jirtu maalidha? Fayyuu kootiif hojii xiqqoo nan hojjedhe. Baay'ee waaqayyo si yaabbisu kun gaaffii barammaa namootatti hojii manaa taa'udha. Kaanii dadhabbii keessaa akka waan qabanitti ilaallatu fayyina fayyan kanatti waan dadhabbii keessaa qaban gumaacha wayii waan godhanii fi waa Yesuusii waa gargaaran yaada akkasitti dabalatu akka naa galutti dhugaa naa galeedha akka itti naa ifutti waan tokko iyyuu keessaa hin qabu tolan fayyan gaafa kan jechuun rakasaa iyyuu karaa marraa natti goree na fayyisituu hin taane waan addunyaan kun dandeenyaa kaffaluu hin dandeenye qobaasaa karaan irratti naa kaffala. Kanaaf fayyinni koo taamunni tokko iyyuu keessaa hin qabu tola waan ta'eef yookiin rakasa waan ta'eef utuu hin taane gatii nan barbaanne gatii malee addunyaan kun kaffaluu waan hin dandeenyeef Yesuus lubbuu isaa tola kenne. Rakasa miti abbaaf illee tokkodha inni ilma tokkicha deebi'ee moo gita abbaadha ilmuma abbaarra dhalate mana isaa taa'u miti Yesuus abbaa wajjin illee gita hafuura qulqulluu wajjin illee gita inni kanaafiyyuu lubbuu isaa gaafa nuu kennu tola nuu kennetu hin taane gatiin addunyaa kana baasuu hin danda'u gatii guddaadha kanaaf dhugaan nuyi hubannu isa kanadha fayyina keenya keessaa qooda tokko iyyuu hin qabnu tola nu fayyise Yesuus galanni isaaf haa ta'u. Baay'ee namatti tola. Barataa maalii akka turte hin beeku. Amaloota afaanii keessaa afaan ni dhalataa ni guddataa ni du'a. Afaan nama lasaa keessaa tokko ni baratama. Kana jechuun dhiigaan hin darbu jechuudha. Hidda dhiigaatiin afaanni namaa namatti darbuu hin danda'u. Hidda dhiigaatiin afaanni namaa namatti darbuu hin danda'u. Mee amantiin dhiigaan ni darba? Baay'ee si eebbisu waaqayyo gaaffii ajaa'ibadha. Amantiin dhiigaan hin darbu in amanama amantiin dhugaa sana hubattee dhugaa du'aa ka'u mistira jireenya bara bara hubattee barattee bartootatti illee himeera fakkeenya kana amma Phexros fa'aa hin waamaman malee maatii Mayyuudota ta'anii ittiin darbin hundaa'am isaanii ijoollee warri Galiilaa sun bartoonni gooftaa Yesuus warra sanarraa adda ta'anii bartoota Yesuus jedhanii maqaa qabu maqaa kenneef hin darbu amantiin dhiigaan hin darbu afaanni akkasuma akkuma tamma kaaste afaanii fi inni kun garaagara hin darbu amantiin hin darbu dhugaa kana hubattee lubbuun kee gooftaa Yesuusitti erga amanee booda fayyitee darbina malee amantiin sun darbatee immoo achuma irra taa'ee tokkuma akkuma Abiraam irraa dhalate namni wal horee bakka cinqiin dhalachuu du'aa ka'uun barbaachisu ture kanaafuu amantiin in darbu in amanam dhiigaan in amanam Yesuusitti in amanam afaan ni baratama yoo jenne amantiin immoo ni amanama jenna amantiin ni amanama jenna dhugaa jirudha kun. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya irra deebi'uun baga guyyaa yaadannoo du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan bara 2022 yookaas akka lakkoofsa biyya keenyaatti kan bara 2014 nagaan geessan isiniin jenna. Ammas egaa daballee hordoftoota amantaa kiristaanaan baga geessan baga geenye isiniin jenna. Maarree gaa nutis ayyaana kana sababeeffachuun gaaffilee adda addaa namoota nuti daandii irratti gaggaafachaa turre irraa waa hedduu akka barattan abdii guddaa qabna. Isinis mana keessan teessanii keessaa nyaachaa itti unachaa kan jirtan gaaffilee nuti amma namoota daandii irratti arginee gaafanne kana akka wal gaafattan jaalala waaqayyoon isin gaafanna. Turtii gaarii. Gaaffii gara biraa tokkotti si dabaluu fi mee akka fayyite taasaa jirta dhugumaan karaa Kiristoos fayyina guutuu argadheera jette fayyuu kee kanaatiif hojii amma amantaan tokko seera mataa isaatii qaba waan ittiin bulmaata mataa isaatii qaba hojii xixiqqoo ati hojjette maanni fayyuu keetiif fayyuudhaaf hojii xiqqoodha jedhamu fuula waaqayyooti kanan qabu hin qabu fayyuu kootiif hojii tokko hojiin koo tokko keessa hin jiru
an tolan fayye. Hojii Kiristoos hojjete nan fayye malee hojiin koo tokkollee keessa hin jiru. Maaliif yoo jette yeroo baay'ee gaaffiin kun na mudata. Ani hojii gaarii hojjechuudhaafan fayye malee hojii gaarii waan an hojjedheefan fayye miti. Hojii gaariin mallattoo nama fayyete malee hojii gaariidhaan fayyuudhaaf hojjetta miti ati. Kanaaf ani fayyina kanan argadhe tola. Efesoon 2:8 maal jedha sitti fakkaate? Isin ayyaana Waaqayyootiin karaa amantii fayyifamtan. Inni kun immoo kennaa Waaqayyooti malee gocha ofii keessanii miti. Hojiidhaanis miti. Namni tokko illee akka ittiin of hin jajneetteedha. Ani otuun hojii kootiin nan fayyade si dura dhaabadhe naasa'u bara. Hojii kanaan fayyina mana ga'u jireenya bara baraa hafuura qulqulluu samaa'itti dabalamuun argadhe otuun ta'e hojii kootiinan. Har'aan si dura dhaabbachuu danda'u. Of jajuumsaafuu namni nan qabu. Na qabaa ganna dhiisaan jedha jechuudha. Garuu tola waan ta'eef karaa Yesuus Kiristoos tola waan an fayyeef garoof deebisuudhaan fayyina kana fudhadhee amma deebi'ee dhufu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Ayyaanni Waaqayyoo nu biratti akka baay'isuuf yookaas ayyaanni Waaqayyoo hojii gurguddaa nuun akka hojjetuuf karaa keenya akka hojjetuuf gaheen keenya irraa maali? Ayyaanni Waaqayyoo nu biratti hojii akka nu baay'atu gochuun keenya gaheen nuti qabnu yoo jiraatini tokkoffaan hojii fayyina keenya wajjin walii galu akkuma Macaafni Qulqulluun jedhu hojii fayyina keessan wajjin walii galu hojjedhaadha. Namni fayyee hojii hojjetu qaba waan ta'eef. Fakkeenyaaf hojii nama hojjettan hojii nama fayyeeti. Maal jechuu kooti namni fayyee hojii akkamii hojjeta? Yesuus Kiristoosiin dhugaa hin ba'a. Yesuus Kiristoosiin jireenya isaatti hin jiraata. Yesuus Kiristoosiin wajjin hin jiraata jechuudha. Kanaaf hojii fayyina koo wajjin walii galu yoomiyyuu amma biyya lafaarra jirutti hojjechuu jechuudha karaa biraa. Namatti tola. Tajaajilli kakuu haaraa inni guddaan tajaajilli kakuu haaraa inni guddaan maalidha jettanii yaaddu? Tajaajilli kakuu haaraa akkuma keessan kana maas miidiyaa garagaraatiin afaaniin karaarra deemuudhaan tiraakii garagaraatiin afaaniin dubbachuudhaan waldaatti uummata keessatti baadiyyaatti gammoojjiitti iddoo hundumaatti ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos isattiin jireenya kana argan isa labsuudha. Kun hojii kakuu haaraati. Yesuus kakuu haaraa keessaa ergaa guddicha nuuf kennee deeme wangeela Maatewos boqonnaa 28 lakkoofsa 18-20 maalluu kennee deeme dhaqaa jedhe. Dhaqaa kuni ergaa kakuu haaraati kun hojii kakuu haaraati kun dhaqaa uumama hundumaatti maqaa abbaatti kan ilmaatti kan hafuura qulqulluutti sadan tokkoon cuuphuun barsiisa duuka buuta tokko godhaadhe. Kana jechuun hojii inni biyya lafarratti dhala namaa hundumaaf kenne fayyina warra fayyaniif kenne dhaquudha. Hojii dhaquuta jechuudha hojiin keenya hojii deemsaati. Kanaaf otoo karaarra deemtanii walitti dhufne jechuudha deemaa jirtu waan ta'eef hojii fayyinaati waan ta'eef kun. Amma ati fayyiteetta tola karaa Kiristoos Yesuusan fayyettee natti maa jirta? Ayyaanni Waaqayyoo akkas biratti baay'atuuf yookaas hojii Waaqayyoo si keessatti akka baay'inaan hojjetuuf baay'isee akka hojii Waaqayyoo dachaas biratti hojjetuuf gaheen kee maali? Ga'een ammas gaaffii baay'ee gaariidha. Asuma illee waan kana qilleensarra oolchitu yoo ta'e namoonni dhaggeeffachaa jiranii akka sirriitti kutaa kanarratti na dhaggeeffatan nan barbaada. Inni nyaachaa jiru nyaata dhaabee inni dhugu dhugaatii dhaabee akka dhaggeeffatu. Maaliif iddoo moo'icha keenyaati iddoon kun. Namni tokko ayyaanni Waaqayyoo caalaatti akka baay'atuudhaaf wanta inni gochuu qabu akka kootti darbee immoo dhugaan kan Waaqayyooti akka dhugaa macaafa qulqulluutti dadhabaa ta'uu isaa amanuudha. Phaawulosi harka kennuudha jechuudha. Harka kennuu baqa. Harka kennuudha. Waan tokko yoo tuun godhin dadhabaa ta'uu kee amanuudha ni jalqaba. Maaliif jabinaati itti fuula Waaqayyootti anjabaadha jettee lakkaatu tokkollee waan hin jirre. Phaawulos maal jedha sitti fakkaate kutaa kanarratti Qorontos isa lammaffaa isa duraa boqonnaa 12 irratti maal jedha sitti fakkaate? Ani jedha ayyaana manan jedhamne sanaa fi waraansi seexanaa naaf kennamee na keessa taa'ee ana waraana jedha. Yeroo sadii Waaqayyoon akka inni irraa kaasuuf kadhadheen ture. Inni garuu dhiisi humni koo dadhabaa keessaan hojii isaa hojjeta anaan jedhee jedha. Humni koo sigaa ayyaanni koos dadhabaa keessaan hojjeta anaan jedhee jedha. Kanaaf ayyaanni Waaqayyo na bira buufatee
yeroo hundumaa jabaachuu akka danda'uu fi dadhabaa ta'uu kootiin hundumaarra caalchisee of nan jajjaje. Dadhabaa ta'uu kee amanuu qabdaa jechuudha. Dadhabdoonni hundinuu kan baagee isin dadhabdoonni ba'aan kana isinitti ulfaate gara kokottaan boqonnaa isiniif hanqi jedhan gooftaa Yesuus. Saayikoloojimti fayyinaayyuu dadhabaa ta'uu kee amanuudha bakka. Jalqaba irratti gaaffii an sin gaafadhee du'aa ka'uun hiikaa maal isiniif qaba jennee turre gara biraa immoo akkasuma isin duutaniitti immoo hin duune karaa Kiristoos akka du'aa kaane fayyina guutuu akka arganne Kiristoosii wajjin akka jiraachaa jirrudha kan nuti dubbanne. Ammaan booda abdiin kiristaanotaa maalidha? Haleluuyaa. Abdiin kiristaanotaa isuma isin na gaafattan kanadha. Abdiin kiristaanotaa du'aa ka'uudha. Du'aa ka'uu eeggachuudha. Ilmi Waaqayyoo Yesuus Kiristoos deebi'een dhufa. Namoonni maybe egaa sagantaa kana hordoftan sagantaan kun isiniif waan ta'eef abdiin nuti biyya lafaarraa qabnu biyya lafaarraa abdiin nuti qabnu tokkichadha. Innis deebi'ee dhufu ilma Waaqayyooti. Kanaaf Yesuus hin dhufa. Kanaaf abdiin kiristaanotaa inni dhuma Kiristoositti kan amane jireenya bara baraa of keessaa kan qabu deebi'ee dhufaatii ilma Waaqayyoo kan eeggatu abdiin kanarra caalu hin jiru. Otoo kan abdii kana nuu kennuu baate sila abdiyyuu hin qabnu. Kanaaf Yesuus Innufa. Amen. Bifama Waaqayyo sinaa eebbisu dhugaa akkasitti sin argadhee yaada akkasii daawwattoota keenyaaf dabarsuu keessaniif maqaa daawwattoota keenyaan guddaa galatoomaa isiniin jedha. Gara dhumaa irratti garuu namoota baga geessan ittiin jettan yookaas dhaamsa yoo qabaattanii daqiiqaa muraasan siniif laadha. Hedduu galatoomaa egaa namooti ani dhaamsa kana dhaamuufi barbaadu Yesuus Kiristoosiin kan hordofan kan itti amanan dhugumatti isa duukaa kan deeman biyya lafaarra kan jiran waldaa ishii mul'attuuf ishii mul'anne ishii ilmi Waaqayyoo gaaf tokko dhufee fudhachuudhaaf deemu sana si ana maatiiwwan koo akkasumas waldaa koo waldaa Beetel Callaqaa Makkaana Yesuusii bishooftu Waaqayyoo baga guyyaa jaallatamaa argama keessan kanaan sin ga'e jechuun barbaada. TV Fafayyinaa hedduun sin galateeffadha waan dubbiftaniif Waaqayyoo sinaa eebbisu nama Waaqayyoo ergama Geetahuun Imruu Waaqayyo siyaa eebbisu hojiin kun karaa keetii kan hojjetamaa jiru hojii xinnaa miti hojii guddaadha Waaqayyo itti siyaa fufsiisu jabaadhaa isin duukaa jirra eebbifama ayyaana gaarii ayyaana nyaatarra darbe dhugaatiirra darbe hunduma keenyaaf haa ta'u nu keessatti ayyaaneffamee haa oolu. Tanah Chavera, bayi mirkapatai, tangko dua kaira, kan Islam matangiru, cukupi iswala babane, wakayo karena tahu, Yesus imone darbine. Daawwattoota keenya addunyaa irraatii waan hedduu akka barattan abdii guddaa qabna. Mee asumaan garuu ammasi tajaajilli kakuu haaraa inni guddaan maalidha ta'e yaadda? Tajaajilli kakuu haaraa inni guddaan jedhee fudhadhu wangeela dhugaa ba'uudha. Roomaa boqonnaa 10:9 maal jedha sitti fakkaata? Yesuus Kiristoos gooftaa akka ta'e afaan keetti yoo beeksiste Waaqayyo immoo du'aa akka sakaase garaa keetti yoo amante fayyina bara baraan argattaa jedha. Dafnee nama hundumaa qaqqabnee wangeela mootummaa Waaqayyo babal'isuudha dhugaa ba'uudha baqa. Mallattoo nama fayyade dhugaa ba'uun. Karaa nuuf danda'ame hundumaatiin baqa. Inni hojjetu lafa hojiitti. Karaa miidiyaas. Karaa hundumaa karaa teeknikaa jiru hundumaatiin nama hundumaa wangeela dhageessisuudha tajaajilli kakuu haaraa ni guddaan. Amaloota afaanii keessaa tokko afaan ni dhalata, ni guddata, ni du'a. Akkasumallee afaanni ni baratama. Kana jechuun dhiigaan hin darbu jechuudha. Amantiin dhiigaan ni darba. Amantiin dhiigaan hin darbu. Amantiin akkuma afaanni dhiigaan hin dabarre amantiin dhiigaan hin darbu. Maaliin darbare? Amantiin kennaa Waaqayyooti dhaga'uurraa dhufa. Roomaa 10:17 maal jedha sitti fakkaata? Amantiin dhaga'uurraa hin dhufa jedha. Wanti dhaga'uun ta'u immoo dubbii Kiristoosiin hin beekama jedha. Afaan ni baratama yoo jenne amantiin dhaga'uudhaan dhufa. Hin dhageeffattaa dhaga'uudhaan si keessa seenaa. Amantiin immoo dubbii Waaqayyoo nu keessa faca'ee jiru jechuudha. Wanti dhaga'uun ta'u immoo dubbii Kiristoos. Dubbiin Kiristoos immoo wangeela. Macaafa 66 jira 66 macaafa tokkichatti beekna macaafa tokkichi sun immoo wangeelli immoo Yesuus jechuudha. Yaada gurguddaa akkati nuuf hirtee daawwattoonni keenya illee Hafuurri Qulqulluun karaa kee waan hedduu namoota hedduu akka barsiise abdii guddaan qaba. Gara dhumaa irratti TV ni Fafayyinaa guyyaa irraa daandii irratti qabeessa dubbisuu isaatiif maaltu sitti dhaga'ama? Yaa'u ani yeroo baay'ee TV kana nan ilaalaa nan hordofaa churchis nan deemaa. Carraa argattee ni ilaalta?
carraa argadhe hundumaatti nan ilaala. TV afaan hafuuraa ta'an hundumaa nan ilaala. Namoonni asiin ilaalaa jirtan illee gara fuulduraatti ilaaluudhaan karaa dandeessan immoo akka bira dhaabbattaniin jedha. Ergaan baga geessan jechuu barbaadu namoonni amantoota taatan Kiristoos Yesuusitti amantanii addunyaa maraarra jirtan hundumtuu baga ayyaana kana geessanii warri naman hin jirtan illee ayyaana Yesuus Kiristoos isinii waan jaallatuuf isiniif jedhee fannoo irratti du'ee du'aa ka'uudhaan har'a ayyaana kana ayyaaneffachaa jirra. Ayyaanni kun immoo humna qaba. Kanaaf isinis baga geessanii gara fayyinaa kanaa gara gammachuu kanaatti akka dhuftanis asuma na waamicha isiniif godha. Maqaa daawwattoota keenyaan galatoomi siin jedha. Naaf du'e du'aa ka'ee Yesuus naaf du'e du'aa ka'ee naaf du'e. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya gaaffilee garaagaraa obboleessa koo as gammee karaa irratti argee gaafadha irra waa hedduu akka irraa barattan abdii guddaan qaba. Ammas turtiin keessan nu faana ta'u isiniin jenna. Gammee tajaajilli kakuu haaraa inni guddaan maalidha jettee yaadda? Tajaajilli kakuu haaraa inni guddaan maalidha? Inni guddaan tajaajilli kakuu haaraa inni guddaan nu dhalachuu Yesuus Kiristoos nu waamuusaa du'ee du'aa nu ka'uusaa tajaajilli keenya inni guddaan Yesuus Kiristoos du'ee du'aa ka'uusaa. Yesuus Kiristoos hin duune kan jedhan jiru, Yesuus Kiristoos nuuf jedhee miti kan jedhan jiru, Yesuus Kiristoos jireenya mataa isaatiitiif jedheeti kan jedhan jiru. Garuu Yesuus Kiristoos nuuf jedheeti. Amma fakkeenyaa fi ati hojjetaa biiroo tokko yookiin ministeera qaama ministeeraa tokko yoo taate biiroo kee keessa ababaa yookiin waancaawwan biyyoota garaagaraa ogummaa kee wajjin wal ilaallatan biiroo kee darattee teessee ilaalta. Yesuus Kiristoos garuu kan inni biiroo isaa keessa naqatee taa'u lubbuu keedha. Warra isatti amananidha. Kanaaf ababaan inni yeroo hundaa jaallatu, yeroo hundaa kan inni biiroo isaa keewwatu lubbuu isatti amantedha. Kanaaf hojiin keenya halkanii guyyaa kun akkuma keenya karaa irratti illee waldaa irratti illee iddoo garaagaraa irratti miishin kan nu goonu hojiin keenya inni guddaan Yesuus Kiristoos. Hojiin keenya halkanii guyyaa Yesuusidha. Mootummaa Waaqayyoo labsuudha. Akkam fayya kana namoonni akka fayyan gochuun anaaf ga'ee hojii koodhaa siifillee akkuma miidiyaa keessanii kanallee akkas. Kanaaf hojiin keenya inni kakuu haaraa inni guddaan nu duusa. Nummoo jireenya argachuu keenyadha. Kanaaf hojii keenya isa guddaadha. Eebbifamii Waaqayyo si haa eebbisu. Ammaan booda fayyina irraa hojii nuti hojjechuu qabnus immoo hojii fayyina keenyaa wajjiniitiin walii galuu hojjechuu akka qabnudha yaadii ati kaastee jirtu. Mee ammaan booda abdiin kiristaanotaa maali? Ammaan booda abdiin kiristaanotaa maali? Abdiin kiristaanonni qaban isaatii kana inni dhufa Yesuus. Galanni mootummaa Waaqayyoof haa ta'u. Inni dhufee immoo nu fudhata. Amma akkattuutti dhufa jedhanii namoonni birratu. Akkattuutti dhufu Yesuus. Akkattuutti dhufu. Akkattuutti kan inni hin dhufnee fi Hafuurri Qulqulluun isa Yesuus Kiristoos nutti hime kana nutti hima. Isa inni nuuf godhe, isa inni nuu ta'e nutti hima. Anaaf sitti akkattuutti miti kan inni dhufu. Maaliif magaallaxiin dhufaatii Yesuus kun nuu ifeera nuuf. Irraa nuu ifeera nuuf. Yeroo nuyi waa'ee Yesuus dubbannu wanti dhufee nutti dukkaneessu hin jiru. Seerri dhufee nu dura dhaabatu hin jiru. Kanaaf dhugicha eeggachaa jirraa in dhufa Yesuus. Yesuus in dhufa amma fakkeenyaaf ituu foonni keenya irra balaa wayii ga'ee in dhanna nu garasa. Nu yoo duune gara Yesuus in dhanna yoo lubbuudhaan turre immoo in dhufee nu fudhata yoo duune immoo in jijjiiramna nuyi. Kanaaf iyyuu Yesuus Kiristoos dhufee nu fudhata. Dhufee nu fudhata. Kanaaf iyyuu maaranaataa jechaa jiraannaa. Yaa maaranaataa jechaa gammadaa dhufee nu fudhachuu Yesuus Kiristoosin eeggachaa birrachaa tun taan narra bayinnaa laata jechaa tun taan hojii fayyina kee wajjinii wal ilaallatu wajjin wal qabata. Akkattuutti nufu natti nufu akkattuutti inni jedhu kun hojii fayyina kootii walii wajjinii walii galu hojjechaan jira yoo ta'e akkattuutti natamoon. Maaliif hojii fayyina koo wajjin walii galu jireenyi kootii fi hojiin fayyina koo amma fakkeenyaaf silkii qabdaati. Silkii kee kana keessaa yoo siimii kaatte malee namni si argachuu hin danda'u. Nullee akkasuma amanneer waldaa keessa teenya. Waldaa keessa teenyaa lubbuu keenya keessaa waa'ee Yesuus Kiristoos hin kaannu taanaan mootummaa Waaqayyoo wajjin wal argachuu hin dandeenyu. Hafuura Qulqulluu wajjin wal argachuu hin dandeenyu. Kanaaf iyyuu dhugaa mootummaa Waaqayyoo kana lubbuu koo keessatti baadhee otoo hin jiru akkattuutti natti dhufan jedhu. Kanaaf iyyuu hojiin koo hojiin kakuu haaraa dhufaatii Yesuus Kiristoos eeggachuudha. Walumaa galaa naaf dhufa malee natti hin dhufu akkattuutti. Yes, akkattuutti natti dhufa tun taane naa dhufa. Naa dhufaa isaanii eeggachaa jirasi. Naa dhufa Yesuus. Ameen. Maranaataa. Maranaataa. Ni du'e du'a
seexanaa cabeera bahee mirkabbaa taa'ee gooftaan koo du'aa ka'eera kannis lammatan jiru cubbuuttis wala babaane waaqayyoof gaarannaa ta'u Yesuus immoo nee darbine. Yaadota gurguddaa hedduu nuuf hirtee jirta. Guddaa eebbifamisiin jenna. Maqaa daawwattoota keenyaanii mee guyyaa ayyaanaa kana ammatu faarfannaa tokkitti filattee faarfachuu dandeessa siin jedhanii maal filatta? Waaw. Ayyaana kana ilaalchisee faarfannaa nuyi filachuu dandeenyu akkuma natti tola. Addisuu Waayimaa baay'een jaalladha. Maal jedhee faarfata? Addisuu Waayimaa waa'ee du'aa ka'uu kana faarfannaa guddaa tokko faarfata innis erga hunkutaa'eedha. Erga hunkutaa'ee arfiin du'aa nan jajaadha malee isa mo'aa silaanaatu du'aa amma xumurameera jiruu nafee Kiristoostu gatii du'aa cufee daabiloos hin kufee. Erga hunkutaa'ee arfiin du'aa nan jajaadha malee isa mo'aa silaanaatu du'aa amma xumurameera jiruu nafee Kiristoostu gatii du'aa cufee daabiloos hin kufee. Amma xumuramee jaarta. Yes. Waan hundumtuu xumurameera. Faarfannichis hin xumurame jaarta. Waan hundumtuu xumurameera. Waa'ee araara siif ta'e kana maal jetta? Galanni isaaf haa ta'u araarri naa ta'e kun baay'ee manatti tola. Isa lakkaadha nyaata kolkanii guyyaadha. Amma bara kakuu moofaa ayyaanni Faasikaan baay'ee wayii saba Israa'el keessatti ayyaana beekamaadha. Ayyaana Faasikaan Israa'elotaaf Gibsiidhaa ba'udha. Nummoo biyya lafaa keessaa ba'udha. Haleluuyaa. Faasikaan warra Gibsiitii fi bira darbuudha hiikamti isaa nuuf garuu keessa darbuudha. Ayyaanni Faasikaan warra Gibsii warra Israa'elotaa fi yeroo isaanitti biyya kanaan itti galanidha. Aniifatti garuu yeroo nuti mirga abbaatti galludha. Bakka fannoo isaatti gallatu hin taane mirga abbaatti gala. Anaaf egaa araarri bara sana lubootatu gosa idda lewwii keessaa aarsaa dhiyeessa. Aarsaa isaan dhiyeessan kana lubootatu sabaaf waggaatti al tokko dhiyeessaa. Waaqayyo aarsaa sanatti gammadeera yoo ta'e waan asitti tolu dhufee lafarraa milikkita laatee fi aarsaa sanii sana simannaadhaan keessa darba. Waaqayyotu dhufa lafarratti. Gadi bu'a waaqarraa simachuudhaaf. Innan keenyaa kun garuu Yesuus Kiristoos gaafa waaqaaf lafa walitti araarse. Anaaf abbaa siif abbaa gaafa walitti araarse Yesuus Kiristoos addunyaa kana mo'ate. Humnoota qilleensa kana keessa jiran hundumaa mo'atee ol ba'ee aarsaa Yesuus Kiristoos waaqarratti ol ba'ee dhiyaate. Aarsaan isaa ol ba'e. Eebbifamii Waaqayyo si haa eebbisu. Gara dhumaa irratti daawwattoota keenyaatiin yookaas hordoftoota amantaa kiristaanaatiin dhaamsa jettu yoo qabaatte yookaas nama ittiin baga si ga'e jettu yoo qabaatte daqiiqaa muraasan siif kennaa. Eebbifamii baay'een gammadaa Yesuus Kiristoositti warri amanan keessumaa waldaan ifa fayyinaa TV'n hojjettoonni keenya hundi isaanii addunyaa kana guutuun immoo nama ta'e namummaatti kan dhalate carraa keenya kana qaba. Inni amma karaarra dhaabee nu macheessu kun hojii kan biraa daldala kan biraa osoo hin taane lubbuu keenya fayyi. Lubbuun fayyammoo hin gammada. Kanaafiyyuu ayyaana nyaataaf dhugaatii kan ayyaana ani affeeruu lubbuun keenya dhufee gammachuu bara baraatti akka galu namoonni keenya immoo akka isaan warri isatti amanan akka isaan baga gammadaniin jedhanii dhaamsi warra kaaniif qabu immoo dhufee lubbuun isaanii mootummaa Yesuus Kiristoositti dabalamee Yesuusii wajjin akka inni gammadu. Yesuus Kiristoosii wajjin akka isaan gammadanidha. TV keenyaa fi saba keenya hundumaan maatii kootiin illee amantoota hundumaan baga geessanii baga ittiin Waaqayyo nu ga'ee baga gammadaniin jedha. Thank you baay'ee eebbifamii. Waaqayyo si haa eebbisu. Amaloota afaanii keessaa afaan ni dhalata, ni guddata, ni du'a. Ni baratama. Kana jechuun dhiigaan hin darbu jechuudha. Daa'ima tokko yoo qabaatte as keessatti yoo isheen har'a dhalattee har'uma fuudhanii biyya Ingiliziitti yoo geessanii afaan Ingiliziidha malee afaan saba Oromoo miti kan isheen dubbattu. Kana jechuun akka baratamudha. Amantiin akkam dhiigaan hin darba? Maal akkamitti? Dhiigaan amantiin dhiigaan hin darbu. Dhugaa dubbachuun isaa garuu fakkeenyaaf maatii amanaa jiru keessatti daa'imni tokko yoo dhalate amantii maatii isaa sana fudhatee amantichaan guddachuu danda'a. Kana jechuun garuu dhiigaan darba jechuu miti. Maatii amanoo ta'anii maatii sana keessaa daa'imni amantii sana hin fudhanne immoo jiraachuu danda'a.
Kanaaf amantiin dhiigaan darba taanaan inni kaanis yakkis kan amantiin ta'iinis dhiigaan daddarbaa jechuudha. Kanaaf amantiin wanti dhiigaan daddarbu hin jiru biyya lafaa kanarra dhukkuba yoo ta'e waan akka HIV kana fa'aa yoo ta'e malee amantiinis qajeelummaanis dhiigaan hin darbu. Kunoo gaati bakka hojii keetiitti dhagaritti dabarsaa jirtu. Guyyaa ayyaanaa kana faarfannaa tokkitti filachuu dandeessaa yookiis faarfannaa tokkitti faarfachuu dandeessa ammatu siin jedhanii faarfannaa amma filattu waan. Yesus, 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 ana sifi nuifi. Ulukan. Jesus, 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 ana sifi nuifi. Ana sifi nuifi. Awwalicha dhiige bu'eera nagaagana galchee bu'eera arfi du'aa cabsee bu'eera humni du'aa cabsee bu'eera awwalicha dhiige bu'eera nagaagana galchee bu'eera arfi du'aa cabsee bu'eera humni du'aa cabsee kee awwalicha dhiige bu'eera nagaagana galchee bu'eera arfi du'aa cabsee bu'eera. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya amma immoo bakki nuti itti argamnu kun handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinneettidha. Egaan ammas irra deebinee hordoftoota amantaa kiristaanaa maraan baga guyyaa du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan bara 2022 isaa yookaan akka lakkoofsa biyya keenyaatti kan bara 2014 nagaan geessan isiniin jenna. Turtiin keessan nu faana ta'u. Barattoota? Eeyyee barattoota. Barattoota? Eeyyee barattoota. Maqaan kee eenyudha? Maqaan kiyya Abdii jedhama. Kanan dhaladhe godina Shawaa Lixaa aanaa Abuna Gindabarat keessatti. Kanan amma jiraachaa jiru asuma magaalaa Finfinnee naannoo kutaa Booleedha. Kanan barachaa jiru mana barumsaa lammii sadarkaa lammaffaa kutaa kurnaffaadha jechuudha. Guyyaan irraa guyyaa ayyaanaati. Ayyaana du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha kan nuti ayyaanessaa jirru. Isin immoo yuunifoormii uffattanii barattoota fakkaatanii adeemaa jirtu. Maan eessaa garamitti deemaa jirtu? Amma nuti gara laayibireeriitti deemaa jirra. Laayibireerii dhannee kitaaba dubbisuudhaaf mana dubbisaa keessa jechuudha. Sanaaf amma gara laayibireerii deemaa jirra. Garuu waan hin yaadamneedha. Namoonni ayyaana ayyaanessaa jiru, nyaatanii dhugaa jiru. Isin immoo gara laayibireeriitti deemaa jirtu. Ati barataa gobozii ta'uu naftu natti fakkaata? Inni fakkaata amma tokkummaan jennu giddu galeema. Akkasii? Eeyyee dhugaadha. Barataa goboziidha? Baay'ee goboziidha. Tolee Abdii, daree kee keessatti mee barnoota haala kamiitiin hordoftaati? Daree kee keessatti bakka daree keessatti akka haala gaariin hordofaa jira. Barsiisaa yeroo kilaasii seenu sirriitti attentionii godhee hordofaa. Bakka kan inni barsiisu hundumaa afaan jalatti qabadhee ni dubbisa. Bakka kanan baradhee galee galgala irra deebi'een dubbisa. Sanaan booda bakka sirriitti haaluma gaariidhaan barsiisaa duuba deemee sirriitti hordofaa jira jedha barumsa kiyya. Kutaa salgaffaatti meeqaffaa baate? Kutaa salgaffaatti akka mana barumsaa sanaatti oolii sakshiniin bahee. Tole egaa kanarraa daawwattoonni keenya waa hedduu barachuu ni danda'u jennee abdii guddaa qabna. Dhugumaan guyyaa ayyaanaa barattoonni laayibireerii dhaquu jechuun namdatee hin beeku. Ofii kootiif isaan akkas godhee hin beeku. Barataa qaxalee ta'uu keetiidha kan akkas godhe. Tole Abdii, mee ayyaana du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha har'a namoonni guutummaa addunyaa irratti kan ayyaaneffamaa jiru. Mee duraan haala kamiin ayyaanessaa turte? Amma immoo maaltu sitti dhaga'ama? Duraanii ayyaana kana gahuun waaqni kanan naga'uusaa baay'een galateeffadha. Ani kanan dura ayyaana kanatti dabarsaa ture maatii kiyya biratti waggoota lamaan dura jechuudha bakka dhaloota koo kiyyatti. Haaluma gaariidhaan maatii kiyya faana dabarsaa ture. Amma immoo erga nachi dhufeeti asitti bakka iddoon jiru hundumattiyyuu haala gaarii du'aa ga'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos haaluma gaariin yaadachaa dabarsaa jirra jechuudha. Naaf du'ee du'aa ka'ee Yesuus naaf du'ee du'aa ka'ee naaf du'ee. Maqaan kee eenyu jedhamta? Maqaan koo Abarraash Tirfaan jedhama. Eessa jiraatta?
Gooroon jiraadha. Gooroo jechuun bulchiinsa magaalaa Finfinnee keessa jechuudha. Waradaa Zexeenyi. Okay. Biyyi koo immoo aanaa Abuunaa Gindabarat. Tole. Baga guyyaa yaadannoo du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nagaan si geessiin jedha. Ameen. Baga hundumma keenya walumaan keenya. TV Fafaynaa akkam yeroo argettee daawwattaa yeroo qabda? Baay'een jaaladha TV Fafaynaa nan jaaladha nan laalaa. Baay'ee fayyina guddaa irraa argadheera. Har'a immoo du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos asitti argamee kabajeera. Tole egaa mee du'aa ka'uun gooftaa Yesuus Kiristoos hiika maalii siif qaba siif? Hiika guddaa naaf qabanaan dubbadheellee himuu hin danda'u. Mee guyyaa irraa egaa ayyaana du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ayyaanessaa jirra. Ayyaana kana duraan haala kamiin ayyaanessitaa amma immoo haala kamiin itti qophoofte? Haaluma bakka ho'aa qabumsaan waaqessaa itti fufa ammas akkasumatti akkuma bara darbe waaqessetti ammas baranas akkasumatti jechuudha. Tole gara dhumaa irratti ergaa baga ittiin sin ga'ee namoota jettu yoo qabaatte asumaan dhaammachuu dandeessa? Maatii kiristaanaan ta'an hunduma isaaniitii fi abbaa manaa koo Abdii Baayisaa fireettan koo obboleeyyan koo hunduma isaanii aanaa Abuunaa Gindabaratti kan irra jiran hunduma isaaniitiin baga sin ga'een jedha. Tole siifillee ayyaana gaarii. Haa ta'u ifa fayyinaa warra jirtan hunduma keessaniif haa ta'u nagaa Waaqayyo. Daree tokko? Walii wajjin deemaa jirtu. Daree tokkodha. Barnoota keessaa mee maal jaallatta? Ani istiriin jaalladha. Seenaa. Na siiwikiin jaalladha. Daree kee keessatti mee haala akkamiitiin barnoota kee hordofta? Taraa barsiisaan barsiisuun taa'ee na dhaggeeffadha waan barsiisaa jiru barreeffachaan deema irra deebi'ee immoo waan naaf hin galle isaan gaafadha kanatti dubbadha. Meegaa guyyaa irraa ayyaana du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha kan ayyaaneffamaa jiru. Duraan haala kamiin ayyaanessaa turte? Amma immoo akkan si argaa jirutti gara laayibirarii deemaa jirta. Namni gara mana firaa deemaa jira. Mee haala kana akkati taatu kan si godhe maayini? Haala kana akka ta'u kan na godhe karoora ammaa osoo hin ta'in karoora fuuldura kootiin ilaala. Ayyaanni yoomiyyuu yoon oddoo guddaa ga'e ayyaanni yoomiyyuu na qaqqaba. Anaaf guyyaan hundinuuyyuu ayyaanaa yaada jedhamu qabda. Si haa eebbisu. Gara fuulduraatti barattuu maalii ta'uu barbaadda? Maal ta'uu feeta? Ani kan hin ta'uu barbaadu daanyaa ta'uu barbaada. Daanyaa ta'uu barbaada. Afaan Oromoonii maal jedhama? Daanyaa. Abbaa murtii ta'uu barbaada. Haadha murtii. Haadha murtii. Na fiigee ifama. Rakkoon qabu. Mee ati immoo gara fuulduraatti maal ta'uu barbaadda? Ani gara fuulduraatti barataa naachuraalii waan ta'eef bakka barnoota keessa fiizikii waan jaalladhuufu saayintistii ta'uu barbaada. Akka Albert Einstein ta'uu barbaada. Asirratti bakka qorannoo gaggeesseetoo waa tokko diskaavar gochuudhaaf saayintistii ta'uu ni fedha jechuudha baay'ee. Fedhii kiyyaa. Hanga foduu gammachiisa. Booka weelliseen dhiichisa. Tole egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa ammas hordoftoota amantaa kiristaanaa maraan baga guyyaa yaadannoo du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nagaan geessan isiniin jenna. Nutis immoo egaa ayyaana kana sababeeffachuun namoota nuti daandii irratti arginee dubbisnee gaaffilee garaagaraa gaafachaatti jirra. Isinis immoo egaa gaaffilee keenya irraa waan hedduu akka irraa barattan abdii guddaan qaba. Isinis mana keessan teessanii gaaffilee nuti amma namoota adda addaa gaafannee akka isin mana keessanitti ol gaggaafattan jaalala Waaqayyoon isin gaafannaa. Turtii gaarii. Baga guyyaa yaadannoo du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nagaan si ga'e. Amees hundum keenya baga nagaan ga'e. Maqaan keenyu jedhamta? Yoonaas Mul'ataa Galataan jedhama. Naannoo kam jiraatta? Naannoo bulchiinsa naannoo Gooroon jiraadha. Gooroo bulchiinsa magaalaa Finfinnee jechuudha. Ayyaana kanatti mee haala kamiin itti qophooftee akkamiin dabarsaa jirta? Ayyaana kanatti kunuutii har'aa waldaa ifa bira dhufeerra waldaa kana dhufneerra kunoo waldaa kana waaqeffachaa jirra. Baay'ee gammadeen baay'ee natti toleen jira. Waaqayyo maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Ayyaana kanatti duraan haala kamiin ayyaanessaa turte amma immoo haala akkamiitiin ayyaanessaa jirta? Ayyaana kanatti gaa duraa sirriitti hin beeknu waa'ee ayyaanati. Amma gooftaa Yesuus Kiristoos erga fudhannee waa'ee du'aa ka'uu Kiristoos kana baay'ee ajaa'ibsiifannee sababbiin isaa maaliif du'aa ka'uu Kiristoosii ofiisaadha du'ee ofiisaadha waraanamee ofiisaadha dhiiga dhangalaasee nu karaa jireenyatitti waan nu jijjiiree fi kana baay'ee gammachuu guddaan natti dhaga'ama. Kana ga'uu kootitti baay'een Waaqayyoon galateeffadha. Karaa Yesuus Kiristoosiif maaltu ta'e? Karaa Yesuus Kiristoosii
jireenya bara baraan argadhe. Du'a bara baraa jalaa ka'een jireenya bara baraan argadhe. Tole obboleesso maqaan keenyu jedhamta? Maqaan koo Abdiisaa Bayeessaan jedhama. Kanan jiraadhu Boolee Lamii Saamit Kondoominiyeemii Finfinnee keessa jechuudha. Tole baga guyyaa yaadannoo du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nagaan si ga'e. Ameen baga walumaanuu keenya akkasuma TV fayyinaa hundumaanuu baga Waaqayyoo waliin nu ga'een jedha. Tole ayyaana kana mee duraan haala akkamiin ayyaanessaa turte amma immoo haala akkamiitiin itti qophoofte? Ayyaana kana baay'een kabajaa baay'een jaaladha. Sababni isaayyuu yaadannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waan ta'eef baay'ee natti tola. Baay'ee guyyaa kaanirra jechuudha. Guyyaa ayyaana kaanirra baay'ee natti tola. Ani keessa koo baay'ee fudhata. Akkasuma ammas immoo fuulduratti kaayyoo guddaan qaba. Bakka baay'ee waan barbaachisu manatti illee qopheessee akkasuma firallee waamee warra natti dhiyaatan baay'een nan kabajaa jechuudha guyyaa sana. Kanaaf baay'een jaaladha natti tola nan guyyichi. Tole egaa ayyaana kana haala gaariitiin akka ayyaanessaa jirtudha kan itti dubbattee jirtu. Mee du'aa ka'uun gooftaa Yesuus Kiristoos hiika maalisiif qabasiif? Du'aa ka'uun gooftaa Yesuus Kiristoos anaaf jecha du'ee anaaf jecha fannifamee fayyina bakka koo bu'ee anaaf jecha dhiphatee ani immoo maqaa isaatiin nan fayye jechuudha. Kanaafuu inni dhagna kooti jechuudha bakka bu'ee anaaf waan dhiphateef ani immoo isarraa waan an fayyeef baay'een itti gammada. Karaa Kiristoos Yesuus fayyite jechuudha. Karaa Kiristoos Yesuus hin fayya akkasuma namoonni hundumtu karaa sammuu akka fayyan nan barbaada. Ayyaanni Waaqayyoo si biratti akka jiraatuuf yookaan si biratti akka obbaayisuuf wanta xiqqoo ati gochuu qabdu maali? Waan an xiqqoo an gochuu qabuu fi yeroo hundumaa ayyaana Waaqayyoo yookiin afurri Waaqayyoo keessa namaa keessa jiraata. Yeroo san namni gaafa cubbuu hojjetee afurri Waaqayyoo keessa namaa keessatti hin gadda. Kanaaf akka afurri Waaqayyoo yeroo hundumaa ani isin faana jiraadha. Amma bara baraatitti akkuma jiru akka nu faana jiraatu fi maal godhuu qabna qajeelummaadhaan Waaqayyoon deddeebinee Waaqayyoon kadhachuufiti yeroo hundumaa waan gaariif qajeelummaa Waaqayyoo irraa isa barreessan hojjechuun qabaan akka kun. Ati barataa maalii turte duraan? Ani barataa kolleejjiin ture. Barataa Ingiliffa baay'ee waan an jaalladhuuf kolleejjiin kan ani baradhus Ingiliffa waan ta'eef maaliif afaan jechuudha. Tole laanguweejiidha jechuudha. Amaloota afaanii keessaa inni tokko afaan ni dhalata, ni guddata, ni du'a. Afaanni ni baratama. Kana jechuun dhiigaan hin darbu jechuudha. Amantiin dhiigaan ni darba. Amantiin dhiigaan hin darbu. Amantiin dhiigaan hin darbu. Maaliin darbare amantiin? Amantiin ani kanan beeku namni tokko akka macaafni qulqulluu jedhutti namni sagalee Waaqayyoo dhaga'aadha. Sagalee Waaqayyoo san hin dhaga'a hin amanaa isa amane san itti jiraata jechuudha. Isa nama kaanittis immoo hin lallabaa inni amane sunis immoo itti jiraata jechuudha. Akka kootitti. Kanaafuu amantiin dhaga'uu irraa dhufaa jechaa jirta. Dhaga'uu irraa dhufaan jedhama amantiin. Gara dhumaatti dhaamsa jettu yoo qabaatte daqiiqaa muraasan siif kenna. Ani hunda hordoftoota amantaa Pirotestaantiif hundaafuu maalan dhaamsa dabarsuun qabanii du'aa ka'uu Kiristootiin sin ga'e hunda isaaniitiin hin jedhaa. Irraa aanatti immoo baay'ee ani kan ajaa'ibsiifattee dhiisu didu TV ifa fayyinaa deebi'ee baay'een dinqisiifadha. Ergama Geetahuun Immiruu baay'ee Waaqayyo deddeebisee akka isa eebbisuun Waaqayyoon eebbifamii ayyaanni ayyaana gaarii siif haa ta'u nagaan ooli. Nagaan nuu tura eebbifamaa Waaqayyo sinaa eebbisu. Seetana jabeera bahee mirkabbaa taa'ee gooftaan koo du'aa ka'eera kannis lammatan jiru dubbiis wala babaane Waaqayyoon gaarannaa ta'u Yesuus immoo ne darbine. Mee nama ati yeroo hundumaa biraa dhabuu hin barbaanne eenyudha? Mucaa koo fi ishumana haadha manaa koo. Isaaniin biraa dhabuu hin barbaadu. Akkasuma immoo isa caala gooftaa Yesuus Kiristoos keessa kootti dhabuu hin barbaadu. Addunyaa kana irraa wanta ati baay'ee dinqisiifattu maali? Wanti baay'ee dinqisiifadhu dhala kootidha. Isaa fi hojii gooftaa Yesuus Kiristoos naaf hojjete. Gara dhumaa irratti ergaa baga ittiin sin ga'e nama ittiin jettu yoo qabaatte sekendii muraasan siif kenna. Abbaa koo obbo Bayeessa Xaafaa fi akkasuma obboleeyyan koo warra hunduma isaanii jechuudha baay'eedha isaan waamee fixuutti hin danda'u waan ta'eef akkasuma TV ifa fayyinaatiin baga ayyaana waggaa geessanii baga walumaan geenye kan mancalatti immoo Waaqayyo ayyaana isaa nuuf haa baay'isu nagaan turaan jedha.
Tole egaa isin lamaan keessaniyyuu barattoota kaaniifis namoota kamiifiyyuu namoota fakkeenya taatanidha. Maaliif guyyaa ayyaanaa kan akkuma nama jedhe egaa yaadamu namoonni gara mana firaa deemaa gara ollaa deemee nyaata adda addaa nyaachuu danda'a. Isin immoo kunoo asiitii maal ta'uun fedhadhaan jette? Ani saayintistii ta'uun fedha. Saayintistii ta'uun fedha jedhee isheen immoo haadha? Haadha seeraa ta'uun barbaada. Kibirti daanyaa ta'uun barbaada. Tole egaa gara akkasiittidha kan isin deemaa jirtanii. Garuu isa dura jechuudha. Duraan yeroo ayyaana kana haala akkamiitiin maal fa'aa ilaalaa guddachaa turtan? Ayyaana du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yeroo jedhanii maatii keessan biratti waldaa keessatti waaqeffattaa turtan keessatti maal fa'aa argaa guddattan? Ani kan hin guddadhee maatii keessatti hin guddadhe. Maatii keessatti hin guddadhee gaafa tsoomii jira. Jimaataa kaasnee hin tsoomnaa shaamaan qabsiifannaa baay'ee namatti tola. Hiriyoota keenya wajjin gammannee dabarsinaa kanatti dabarsina. Waa yaadattu ni qabdaa? Ani waan yaadadhu guyyaa du'aa ga'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gaafa kabajnu guyyaa jimaata irraa kaasnee amma gaafa qidaamee halkan amma sanbataatti ni tsoomna. Achii booda guyyaa erga tsoomneen booda guyyaa sanbata naannoo gara naannoo sa'aatii 8-9 keessa diraamaa ni hojjennaa jechuudha. Diraamaa uummata fuulduratti baaneetiin fakkeenya yeroo Yesuus Kiristoos qabameetoo yeroo du'u yeroo inni fannifamu akkaataa inni ittiin gidirfame sana aarti goonee diraamaadhaan dhiyeessaa turree. Bifa aartiidhaan jechuudha. Bifa aartiidhaan uummata fuulduratti dhiyeessaa turree jechuudha. Haala gaarii yeroo sana baay'ee natti gammada Eebbifamii gara dhumaa irratti ergaa baga ittiin singee namoota jettu yoo qabaatte asumaan daawwattoota keenya. Ergaan ani baga ittiin singee jedhuuni maatii koo uummata dursa uummatuma Oromoo maraaniyyuu baga du'aa ga'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos singee jedhaanii itti aansee immoo maatii kiyyaa hunduma isaaniitti abbaa kiyyaa Alamuudhaan harmee kiyyaa addee Alamitti Sammanaa kan jedhamtuun baga ittiin singee jedhan hunduma isaaniitti. Atsiifillee daqiiqaa muraasan siif kennaa. Galatoomaa siniin jechaa du'aa ka'uu Yesuus Kiristoositiin baga geessan siniin jechaa kan hin jechuu barbaadu haadha koo Simangeeta jechuudha abbaa koo Xaasoo obboleettii koo baay'een jaalladhu obseedhaan baga ittiin singee jechuun hin barbaada. Siniin illee baga ittiin singee. Naaf du'ee du'aa ka'ee Yesuus naaf du'ee du'aa ka'ee. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophii nuti hanga ammaatti isiniif qindeessine kanneen turanii kan isin faana turre ani Birmaduu Shuumaa fi ogeessi kaameraa keenyaa Abdii Jireenyaa fi akkasumas ogeessi sagalee Solomoon Baqqalee nu faana ture. Qophiileen keenya afan itti fufu turtii gaarii.